qulqulluu dhabne ilmaan tiqaadhaa beekee yaada keessa. Ijoolleen Liibiyaa jirtan yoo duutanillee nan dhirqiftan yoo jiraattanillee nan fayyaddan allaqe waliin beeku. Waan namitti afaan daafkaa taafaa ulaa miskiinaa fakkaatu tun haasoo itti dhageeffadheeti. Abaarteetiin ijoollee biyya faranjiiti ijoollee biyya arabaa irratti. Adeeroo bara uffata sirra jiru kana kan sibbite bara ijoollee biyya faranjiiti ijoollee biyya arabaati siifi. Jiraarra darbanii du'aarra ga'u. Sinii galee jiraarra darbaniitu du'aa boolla keessatti tuqaa jiru. Iskiriin godhadha. Ijoolleen Liibiyaa jirtan yoo duutanillee nan dhirqiftan yoo jiraattanillee nan fayyaddan allaqe waliin beeynu nan beeytan. Maal dhufeme qiyaamaan gabu'e samitu gadisee gad dhufe moo dachitu ol baran min alle asuma suura makiyyaa olii gad deemte akka saree raqa argatte jette osoo ati duttu si gugguurani ofiinuu badda allaqe mana ba'uu si dhoogganii daataa ofi xaxxe ofiinuu callista allaqe kanuma haala wasaalan እሺ አፎና ኢላ ኢላፍ ረመዳን ሶማ ከየባለተን ጉያላ መለከፍተን ሶማ ከየባለተን ረቢ አዱኛ አክራትና ከሰርሱ المان كسارة أمة ذبيلة أو دوت ديمو براتي أفان نجام كذا نوايد هاي ناظف نما عرفت يسنينون يوم أكل ذبيلة ديما ودو كذا في جيم ملينا بوسات ورتنينون نقرب سنيه بس أمة ذبيلة ديما ودو براتي إنسان هذا أولي نما قلتن ودو نسين جنياتي ذبيلة ديما ودو تسين في تماتورة ورابط دعنا لا نامي تكودو تسين إبادة يا عرب ربي المان قدامي تكودو تسين أوفي أصلي ميتي ورابط أما لكي سيجالي سبيل اللي هدو تي أوفا كتورة ورابط تندو ده وين تيسارا لبچو ملك سيجالي إسا سي لبدا يوني مانيا دوه سي لبدا ميت يوني مانيا دوه الراسي إيا ميت غير بوليتيكا تفرادي مجاواي بوليتيكا بندونه سيجالي دقالو ده هذا راو جماعة موچه جماعة مشوچ وشا نقل بطامتي أنا وما تقول أقول شو ندرسه بيه أنت هولا وامي كتوبيك نو سيجاره وامي كتوبيك نو شفنة كتقولي تيجي سيجاره دوغان ترى كينيا دمني دوغا نما بقول كله دمني المان تكارا بكيا ركيسة دوغا واقعيو دما تاموج ساري mana baage sani video aniko sigare aniko utu obboleessi ko ajjeese ha fammasu dhiise waan barbaade haa ta'u sigare dhugaa nama qulqulluu barbaade dhugaa namaa barbaade isa booddee namoota warra kaaniif barnoota ta'a sigare namoota warra kaaniif waan gaarii warra dhufaniif warra ganaa dhufaniif maayin artistii isa kamtu waan akkasii eessatti dhageenya beekna gimaataa mochi saayidiin qabatin saayidii haadha kee qabaniiti mana baake saayidii qabat isheenis intala oromoonnis ilma oromooti sigare tortora mana baake saayidii qabat saayidii isa kam qabat natu gadii si galabbatee sirraa haasaa viidiyoo tokko gimaataa mochi hojii sin beektanii kan sin beektanii jennaani haasa'u gara wallaggaa gara shawaa jettanii ummata walitti naquu yookaanis akkasii wal fichisiisu sana beektu sigare sana keessa gandaan anaanna argachuu hin dandeessu maaliif ennaa shawaan dhiiga koo dhaladhee guddadhe beekee yaada keessanii natti melkina har'aa afaan na balleessitan dhiifamoo na jaallatta maaliifi tortortoonni asirraa kan sammuu ishee hadoode kan sammuu ishee gandummaan xuraa'e dhugaa rabbi kan sammuu ishee gandaan baxabaxamee bade waa'ee magaddaa yaadde yennaati viidiyoo dhugaa tokko haasa'u jibbeeti naafe gamaata kottu beekee yaada kee kashti haasaarran jira booda galta ishi lubbu Ishi soleeko.
waan namittiin afaan daafkaa taafaa ulaa miskiinaa fakkaatu tun haasoftu dhageeffadheetiin abaartee siin ijoollee biyya faranjiiti ijoollee biyya arabaa arrabsa. Adeeroo bara uffata sirra jiru kana kan sibbite bar ijoollee biyya faranjiiti ijoollee biyya arabaati bar sii fi jaartii teetii fi ilmoo tee cufa warri kadhaan as gubbaa azaanu godhu bar sii bar uffata atiif qabatu tanaa fi bilbila ati nutti haasoftu tana ijoollee biyya faranjiiti ta biyya arabaa bar sappoorti si godhee lilli ishee kannee bar sibbite bar si galee dayyuusa sa'a tanaan ilmoo fi kadhaa barsiisu. Afaan daafkaa goote afaan ulaa miskiinaa goote warbi ilkee taaqataa lukkuun irraa dhayite goote akkamitti akkatti haasofte bar akka abbadee bar dhibbarreef keesse warri feema seef hin jettan kun saggise followersiin teessan kuma dhibba takkaa ol kute akka waan addunyaa guutuu tana bittanii tiifseetan isa warra beekumsa malee beekame bar dayyuusa isinii bar dayyuusa kumfaan dayyuusni gartee afaan foodda godhe sillee rabbi xiyyitii biyya arabaa sirra haa buusu masriin si haa galabbattu ati si galee dhugaa rabbi ijoollee abaarsa ijoollee biyya arabaa arabaa waa takka dhungootu waa takka ijoollee irraa hirristu bar konkaa si haa galabbatu galabbatamaa afaan daafkaa. Ani sagalee kana dubbachuullee hin barbaadu garuu wanti na dubbachiisu tokko jira Oromoo. Sababiin isaa jiraarra darbanii du'aarra ga'u. Sinii galee jiraarra darbaniitu du'aa boolla keessatti tuqaa jiru. Raachuun nama tokkodha. Soolaan nama tokkodha. Sagalee soolaan keessatti hamma dhaggeeffanne keessatti maqaa namaa dha'ee soolaan raachuudha jedhee gadi ba'ee maqaa raachuu dha'ee hin dubbanne jechuudha. Raammoon tokko achi jala yaate raachuurraa bu'ii maaloorraa bu'ii menxaqesoorraa bu'ii jetti. Miidiyaarra naannoftee uummata boolla keessaa tuuxxuu jechuudha. Namni gaafa sin gadi baatanii waxaxaxaxaxaxa jettanii miidiyaa sooshaal kanarra gadi gombistanii abbaa barbaadan gadi gombifnee nutis immoo waxaxaxaxa sinirraa jechuun wallaalle akkuma sin waxaxaxaxa jettan kana jechuudha. Akkuma sin uummata tuqxan kana uummata tuquun wallaalle nuti. Garuu haa hafuu jennee dhiifneetu yeroo sin callifnu waan sin sodaanne isinitti fakkaata ta'ee dabummaa tokkotu dabummaa qabu nuun jettanii nu yaaddu ta'ee no naan galle waan tichi. Raachuun nama tokko bar eenyudha raachuun? Soolaan nama tokko bar soolaan ikko akka ofiisaatti of danda'eetu bar nama miini yala tokko ofirraa deebisa bar ofiisa of ta'e guruupii ijaarratee koottaan irra goraa saree of jala naqee koottaati saroonni nama naalolaa nama gadi gombisaati jedhee takka saroota of jala naqee hin deemu. So ofii masaa of ta'eetu ofirraa dubbataa jechuudha. Ofii masaa of ta'eetu ofirraati han barbaade haasa'a jechuudha. Dhugaadhaaf immoo nan dubbadha yoomiyyuu tanaan morma koo nan laadhaa jedha. Inna aabsisuu dandeessaa? Otoo tiktookii isarratti hin gubdan ta'e inni fooloo ersiitii yoona kana miiniyeelaa ol ta'a. Tiktookii irratti gubdee ariitaa. Halkanii guyyaa gadi gombistu. Maalis gootu guyyaa tokko si sodaatee duba deebi'een beeku. Guyyaa tokko iddoo sitti kenneen beeku. Sirraa dubbatee hin beeku. Ati garuu distii mana madaamii gocha ganamaa kaaste hamma galgalaatti ambarararara jetta jechuudha. Afaan kee fudduu keetiin tarsaa ooltaa jechuudha. Ani garuu waan jechuu dhufe tokko keessaa soolan irra goree dubbachuuf miti. Uummata biraa maal abbaa keessi geessisee jennaan uummata bira geessa kiftaamii mana madaamii keessa. Coggaarraa guggubattuu bichaanii maaluma haadha keessantu sirrakkisee jennaan dhiifa manaa godhaa Oromoo ko. Maaluma haadha keessan sirrakkisee jennaan uummata keenya bira geessanii uummata keenya xuxxuun isin. Eenyu haadha keessantu si sodaatan isinii? Eenyuma haadha keessi sodaatee jennaan ati du'aatiin nu arrabsita eenyuma haadha keessantu si sodaatee jennaan isiniini uummata keenya xuxxumee isin. Laayivii keessan banattanii yoo barbaaddan soolan irraan dubbattanii? Maaluma abbaa keessanitti isinii maaluma keessanitti qo'ame moo kan keessan faannoon dhuftee katakkattee lafan keenya moo maaluma abbaa keessanitti faannootiin ganama nu xuxxusin? Maagaa bichaan jechuudha. Maagaa. Faannoon eegada si batabbattee lafa si keessatti katakkattee lafa si keessa hin deemine siitiin. Inna kan keessa kamtu nagaa ta'e qeerraan buqqaanee ati eenyu haadha keessan tuquu barbaaddu isin. Dhaabbadhaa. Namni wal sodaatu hin jiru. Sinii galee yoo daangaa dabartanii dhuftanii karaa uummata keenya namni isin sodaatu